وإيش جرتي إيش ترى سقافة دمجي أنتوني أتي إيش جرت تتجمر تجمرين بيتو قام يجي أنا ما مودي ما قافة تامزا أنا رمى كم في الكتب أسجل كذا بقى بيتي يعني فأنا رمى ولا أسيا قال دكتور منك سيرا كواجي لا لما مجي يوندو نبانا مرات دين بيتو جاي علامة ذكرنا لا تي ميكا في جيبت نورمال بريد ودنا أبانا رمى كل بيت لا لما تجمرين بيتو سرعي أيه أملا قافي قلبي سيران قافت obboleettii doktoraatu waalda darba ummata cinqii oromoon xabbasheera bar keessummaa waan kennitaniifi biyyee nyaadhaa itti mee qoyaa gaafirraa qabame mee obboleettii jiruutti maaliif jibbite Hamza kenna gaafatte ana malakaa katti kan ta'e hedduu hin jaalatu barbaachuu falla. akkasitti giifti kennaa fi homaa wayii leechanii waldaloonni homaa wayii Namummaa kan ta'e noormaali namummaa kan ta'e hin jaaladha. Ati yoo seera bittee seera aadaa Oromoo keessaa safuuftuu baattee seeraan deemte akkuma nama tokkootti si kabaja. Laakiin amma lafa akkasuma kan kennaaf hin ta'u si deeggaruu hin danda'u. Ani sanuma jedhee deeggartallee doktora irratti obboleessi kiyya irratti jechuudha. duuba kunaan dubrummaa sirraan fuune hagatti ajjechaa naaf filattu maaltu fide Kaanillee yaadda sile mana baanu argattu maal goota gurraachina kanaanillee dhiibinnaanillee na caalu. Bira taa'ee obboleettii xiyyaarraa dubrummaa fuudhuu barbaada sodaa sare. ooyi mee qoy yaani amma fakkeenyaaf wantu Sodaadha mala. Ati durbummaa waan balagenne naasee nama kabajaa jira shee qabu. Kanaaf bara akkatti kan keewwan نعم Hamza onne obboleettii yaadatu malee deebisu. Maqaa isitti dhaqqabdee onne kennitu malee ababaatti deebisu walla muka nyaata. Obboleettii xiyya na biratti danfaruu feeta. Guyyaa laale doktora gide intarbi nama Ababaa tokkoon dhiifamni hin jiru. Ababaa tokkoon dhiifamni hin jiru onne kennaa deemuu barbaada. guyyaa tokko qamu jaaran gee maatiin doktoraas Soddaan keenya kun akkamii garuu michaktii isaan kennee fi jennaan amma obboleettii asumatti kabajaa takkamuu waa jedhaanii asumatti ababbaluu fedha maal jettamee irraa dubbatu abdii keenya konforiin kaa'anii bakka soddummaa ashitti maa walii qabna malee naa walii walitti qabna. Noo noo ver. noo siin jenne bar anillee micha yoo ta'an kennee fi jennaan amma kun isii dhiisee obboleettii dabare jedhaan jira bara asliidha. Firii Hamzaa jira. Onne kennaa makiinaa jiimtuu kan deebi ol deebita laale biyya onne bareedduu kan kenna onne kan deebi amma koo isi gaafanna Hamzaa naa deemu mootummaa naa deemu bulloo kaa ta'u lammata oromtitti Hamzaan keessaan nama fakkaate bakka isaa kennuutu mi'ooti sirraa yaadamu na ta'iti nama haa deemu moo bulloo goonaa hoyi akka laayifii tana laalle Hamzaan deemu barbaaddu. bakka isaa irraa kenna deebisee. Yaadni si biloofi kun kan deebisinaati. Nageenya kiyya kana barbaadde. amma nageenya doktoraatiin sodaate malee jalaati deebuun feetu sa akkasimi irraa kafalee jira kun wallahi namittiin tun siyaasa beekti dhiyootan asliin akkasii maal abdallaan akka isiin jettaan asli rabba hajee yaadaa ture gabbee Obboleettiin biyya akkaan miidhamuun barbaaddu. amma rabbi si baasee jira bakka isiin irra yaadde sana har'a gabbee rabba hajee yaadde Hayam gogo karabina kan sidem semana sodatte mata mujhe tiya to jo saat so pulis ki sodaate pulis ki edo mango yo ajaiba dia dilante japa ni jo apa tu ni kita warna
Bago natin, hamza. Liibii dhufuu dhabuu kan inni turte ammaan dura na sodaattee baate. Yommuu baay'ee baate hamzaadhaan inni addunyaa kanarratti namni dandeettii haasa'uu danda'u hamza namni dandeettii haasa'uu danda'u namni jiraachaa warreen beekaman Jechuun mijiyooni namni gurraachi chaalenjii gochuu danda'a sirriitti dubbachuu danda'a. mee ati Asli wala waan bisatii tanaa itti qo'achaa jirtu. Oyaa mee gaafii gaafadha biyya kana man seeraa Seenaan bo'aatti jiran koominti. obboleetti biyya Mee hamzaadhaa bakka. Hamza dubbadhu. mee qoyaa haa obboleetti biyyatu waan du'aa naa filatteef hin gaafadha qoyaa haa ilmi namaa yoo haala amala namaa jibbee yoo akkaataa namaa jibbee du'aa naman fedhu isii waan du'aan na feeteef hin gaafadha qoyaa haa mee obboleetti biyya maaliif du'aan na fe Met. Qabulid. Ya karana boye bona ansi malen kabu ana. Ya karana boye bontu ya jaralle tiya kotu. Gachana. Ya goto. Bareka. Kursi rabate dete walla. Halo. Ada. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ma kursi rabate dete re. Kursi yaatuma suuraa jedhan wayii ka'a jedheetumaan achumarra beektaa waan biraati miti. Alaabaa maalafatti tiree Oromoon akka dheengadda qamari kaatetti kaate alaabaa Oromoo maalafatti darbite leenca guurattee geessine shaqqalattee geessite alaabaa lafatti darbiste. Kadheen gaddaati miti bara asli kasan duraati wallaahi lafatti hin darbine garuu kursirra jira kadheen gaddaati miti. Ma alaabaan akka lafatti darba maaree? Hamza wallaahi العظيم Hamza wallaahi العظيم Hamza tika wajji foddaadha tika wajji taa'e Hamza. Suuraa isaa gadi gola bakka hoyine maal siin jedhaa? Kuni dhiira modhala akka suurarra jiru naan jedha. Dhugaa nama shakkisiisaa bara. Garuu namichi garuu mul'atu dhabee ana sababaa godhatee ofirraa seeree guddaadhaa bara. Asliyee Wayyee. boonallee naan hin jedhini jetteemi. Ayyee Oromoo waan jette dhageette. Hin dhageenye. Oromoon tun beektaa hin maayiti sirriitti garuu bakka hin geettu malee. Utubaan aga dhiiban qabaa aga dhiisan qaba jette. Dhaabdaab naa godhaa warra jala jirtan akka wayitareef mana isaa sanitti na ugguran sanii mitiin dubbadhaa ofirraan tanaffasa. Akkana godhe amma. Yoo namoota Dhageessitti hima. heerumsaa yoo si moo'e si hiika. Si dhiisa. Ishi. Wallaahi العظيم kalaas. Garaa kutadhe. Kuni nuufsi jidduu miti Oromoo jidduudha. Oromoo nama jirutti sheernaa godha. Wallaahi العظيم kunoo asli yoon amma booda waa'ee maqaa keetii kaase tu sareedha shu. Oromoomaan nu haa murteessitu. Oromoon yoo jaartii lammaffaa fuudhi jedha. Hin fuudhin hin madaaltu warri jettan taabtaab naa godha. Warri fuudhi dhageettanii hin taabtaab godha. Warri sin madaaltu doktorii sin madaaltu warri jettan anaa taabtaab godha.
warri moota horii jettan Oromooti akka isaan ganna qabanitti ganna hin qabina waan qabdaniin na bira dhaabbadha. Tanuma takkitti gara magabna godha addunyaa kiraa garaa gabra bisine haa godhu. Please. Wallahi taabtaa beerka irraa fudhina. Kun ani ufitti isin kenne. guys warri si madaaltu ati jaartii qabdaa haadha seenaa qabdaa seenaa ta'e guddifadhu usii jettan taatti godha keessattuu ijoollee shamarranii mataanuu feetanii miti warri shamarranii kootta lafa wallaan mee warri haadha seenaa jaallattan kiyyibaa warra Oromoon kun hundi isaanii laa dabilii banaa bobbolii sadii kofiyaa takkaan dabilii banaa dabilii banaa Isfiidaaleen jiraa bana. Ummata. bakka ati jaarsateellee dhabde nallee dhabde si durtaa jirtu achillee waan dhasin Wallahi kawan isin qofa eega kun waanaa fi asliin addaan booyoonni har'a kun. Macarrashaan akka nama du'ee jitti. dabiliidha abdiyyee dabiliidha boo Oromooti jabaadha. Jabaadha taabtaa goora. garatu waan qabdan darba dabil mul'ii kutaa dabilii kanatti sabbartee haadha Waan qabdan asirratti naa kennaa. Hiikoo gara jalaa qabdee dubbii Yaa rabboonneeti. Eywa, Rayyan. Abbaan ilmoota hiikee kana ka abbaan ilmoo hiikee amma raakoo rabbaa.